waaqayyoo biratti dhiigni isii dhangala'ee naafu garuu namni waan itti fakkaate waan inni itti amane waa barreessuun yakkaa miti. Ani masii akka dubartii tokkootis akka intala Oromoo tokkootis baay'een isii galateeffadha. Maaliif hin fakkeessitu. Fakkeessituun hedduun bakka itti baay'ate keessaafuu dubartoota ta'anii rakkoon qabu garuu waa hunda laallee jirra. Waan nutti dhaga'amu garuu ibsachuun gaariidha. Masii koo bakka hojiin jira natti hin tolu garuu qaama xiqqishoo takka keessa seeneetiin isin laalaa jira, isin dhaggeeffachaa jira. Yaaduma kana dabarsuu fi dhugaa dubbachuu keetiif waaqayyoo biraatis itti galatoomfatamta. Akka dubartii tokkootis baay'een si galatoomfadha. Rabbiin ijoollee keetis maatii keetis waan hamarraa si haa eegu. Hundi keessan yaada gaarii waan dubbattaniif isin dhaga'an ture. Galatooma garuu wanti jiru waan Oromoo ta'aniif waan aykanii ta'aniif waan maarree jaamaan intala Hararittiin dhaladhe Hararittiin guddadhe garuu irra baay'een akkuma reefu masii dubbatte gosummaan yoo barbaadame ani maqaan dhaamu na fakkaata peejii keessan keessatti qaalittiin takka seentee turte hundi isaanii fakkeessitoota. Hogguu mana kana dhufa waan biraa, hogguu mana biraa deema waan biraa. Kun immoo gara waaqattis karaa namummaattis waan fudhatama hin qabu. Carraa kenneef turellee amma ta'ee tusallee carraa kenneef raasa jedhee. Namoonni shishaa dhuftanii. Mana banteelloo na beteellaa jechuun arraba kanneen isaan asitti miti Naayiroobitti geessee reettimee jira galmachuu jechuudha. Amma mana bantee yookiin masinaa arrabsiisee akkana jechuudha dandeettiin beeka. Garuu waan sanarratti uummata kaleeffachuu hin jiru. Yaaduma eegalle sanboon itti fufne bakka sanumaaf si jechumaaf namni koota waliin haasaa jedhanii carraa kennee bajjara turtee hin beeka. Isineen dhabeettiin beekan agarre jechuudha. Asillee akkasuma jechuudha ani lamaan hundaa tokkon laala dhugaa dubbachuuf jechuudha saniif. Manallee ofii ajandaa kana kaasuu illee hin banne masina bira dhufe nagaan waliin haasaa ture sanboon namni komantii barreessee carraa yennaan okkee ol galche nama hundaa saniif wanna beeku abdan jechuun naafillee sophii itti fufi. Maaliif wanti jimaa qamaanii fi shishaa dhuganiin seerriin ja'u seerrii waanuma seeraa san eeguun barbaachisaadha. Garuu as bahanii madaa namarratti soogidda facaasu takkii mixmixaa facaasu fakkaata. Maaliif maatiin irra baay'een isaanii sooshaal miidiyaa kana ni hordofu. Hangam onneen isaanii akka cabeenaatu beeka. Kanaaf jecha dubbannullee hangam fedhe ani Oromoon hundi isa ni jibbaa ni jaalata jedhee si yaadu isis ni jibba ni jaalata jedhee yaadu. Maaliif Oromoon silaa ilaa fi ilaameedhaan deema.